isin hin mudin. Wallaahi Oromoo tiyya du'aayin isin godhaa mina dhageeffadha. Rabbiin waa dhabaa fuula namaa isin hin mudin. Harka namaa isin hin mudin. Wallaahi laadiim namni kufu malee hin kahu. Mee dhageeffadhaa. Mee dhageeffadhaa namni yoo tola namaa oole akkanuma uummata. Akkanuma. Kosmootiksii ammayyaa kan ta'e jechuudha. Dooktar Ifnaan hin beektanii dawaa aadaatiin beekamaadha. Akkuma kana kosmootiksii ammayyaatiinis isin dhufee jira babbareedaa isaa akkasuma immoo. Nasaraan irra inni ol galchee gastii san irratti gaafii deebiseef tuni kana dura isa beeyti. Foola walirraa qabanii. Maal ta'e inni hin yaadu? Moo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moo namni kana dura isa hawaasni nama 3000 nama 4000 taa'ee nu ilaala nuti gaafa naaf inni wajjin qallannu jechuudha. Moo kana caala namni mani si galchaa qoy. Moo kana caala namni ana beekuudha moo? Moo kanuma ana dorsisuudha moo? Namni waan takka rabbiif jecha rabbiin kun guddaadha fayyaa nuuf kennee islaamaa nuuf kennee nagayaan bobbaasee nagayaan nu dhiisiisuu jira. Ka fayyaa dhabee siree manaa hamaa jira ciisu misti komiitu jira. Namni gaafa rabbiif jecha rabbii haaliqa guddatee dachii uumee samii kana kanatti waaf siif godhe rabbiif jechaan godheef gaafa jedhe sooka siif godhuu rabbii sababa naaf ta'e akka nama takka natti daddabee daddabee jira. Tola naaf oole ee naaf oolee jira. Gaafa namni moggatti na darbe gaafa namni na gane akka nama takka na cinaa dhaabbatee ayizoo naan jee namni bakka kanaan nageeffate shaada nan beeka tolchee bareeche. So maal jechuu barbaade namni gaafa waan takka siif godhe namni gaafa tola tokko siif oole rabbiif jechaa jedhee gaafa deebi'ee nama 2400 irratti sa'aatii 24 Arafaatiif akkas godhe. Arafaatiif paaspoortii akkasi baase. Arafaatiif fiizaa akkasi godhe. Fatiin akka nama takkaatitti wajjin haasofna. Wajjin kofalna. Anilleen isa gammachiisa. Innilleen na gammachiisa. Kana qarqaare hawaasa kiyya. Okay? Kana gargaare hawaasa kiyya. So na cinaa dhaabbatee akka nama takkaatitti hanqina kiyyaa wajjin waa hunda kiyyaa wajjin kanan jibbin rakkoo kiyyaa wajjin kanan jibbin kan namni hundi moggatti na gane kanan jibbin ofitti na qabee abshir naan jedhee namni tokko nama akkamii beekta tokkoffaa nama rakkootti si naqee lammaffaa nama rakkoo keessaa si baase namni hundinuu Oromoo teenya rakkanneetuma rakkoo keessa namni osoo hin cabne hin fayyu osoo hin kufne hin ka'u hundiyyuu hin beektan ani nan beeka tolchee bareechee beeka. Galata na biraa qaba ee qaba. Tola natti oolee jira ee oolee jira. Namni Arafaat. akkanatti hin dubbatina. Ani hawaasa kiyya beeksifadhee fatii wajjin namni Salaamu alaikum. dhaabbadhu muti godhadhu hawaasa kiyya beeksifadhee live irraas turuun barbaadu irraa baha. Du'aa isin godhee irraa baha rabbiin waa dhabaaf fuula namaa isin hin mudini. Rabbiin fuula keessattuu fuula nama takka takkaa nama rabbiin beeka jechaa waan si godhe si dorsisu mutii godhadhu wanti rabbiif jechaa jedhee rabbiif jechaan si godhe jedhee follow fi beekumtiidha moo naan galle maal barbaad namni gaafa waan takka siif godhe namni ilma namaati baran ani ilma namaati bara yoo namni maraattuu naan jedhe akkam mataa kiyyaatitti nan yaadaan. Saniifuu dubbiin guddatte farra ittiin fe'anii matumaa galee maal jechuu barbaade? Hawaasni Oromoo namni tiitookii fayyadamu namni nan beekne hin jiru. Hundi keenyaa'u ani waan naaf inni duraan dursee live irratti wal barree fi dubbiin tiyya ala baatee addunyaan beektee fi malee eenyuyyuu kaasuu warra akka bal'ootti ba'ee biyya abbaa tana keessatti nama ta'e hin jiru. Namayyuu rakkateetuma bal'ootti ba'a. Balloo balloo jennaan rakkoon awwaatte maali jennaan karaa tunna keessa bahaa jette. Matumaa galee maali isin jechuu barbaada asollee isin dheerisee firraa dubbadha nam takka muuxillee narraan kaafatina. Bishaan morma abbajjeessa. Fatiin natti deddeebi'e. Eenyu olitti isa kabaja. Akkaan isa jaaladhullee hin beektan. Dhugaan akka isa kabajullee hin beektan. So afaan na muchaate dogongore hanga jechuu kiyyaafuu nan beeka. Arsiin guutuun nan qarqaarre. Arsiin guutuun nan xuyne. Arsii guutuun xuyne. Dhufanii gasti kiyya dhufanii laaqaa quba na kaayanii akkaan awwaa jedhuuf dubbatanii jecha ana arrabsan san irraa muranii dubbuma takkittii nan jedhe san qabanii feesbuukii fi tiitookii kanarraan balleessan. Ka isaan jedhan san irraa muranii dhufanii gastii kiyya jala dhufanii hangasti namaa dhaqee nama hin xuyne saba namaa hin qeequ. Harargee tiyya sin jaaladha. Harargee irraa dhalachuu kiyyaaf ofittiin boona. Aminaan dubbattee jirti jechi takkittii nan jedhe. Aminaan muti godhadhu. Muti godhadhu. Makii. Maayikii galchi, maayikii galchi, mee as jalarte. Maakii Oromoo. Maakiin maal goote as jalaa? Isii miti, nama biraati. Mee? Isii miti, profileii isii qabanii. Ati dabaree namaan kennitu ufumaa bichaa haasofta. Dabaree qoy, dabaree akkamittiin kan qoy, hanga yoomin kanaan doorsifama? Dabaree isiniif kan qoy, dabaree isiniif kan dhageeffadhu. Saniifuu maal jechuu barbaada? Fatii eenyu olitti kabaja? Inni mataan isaa na beeka. Isin na beekan Oromoo. Namni dubbisa beeku jette Oromoon, fuulli namaa kunuu kitaaba yoo namaa dubbifame jette Oromoo. Sii galee? Fuulli namaa kunuu kitaaba. Fatishaa King warri jettan, ani fatishaatu keetii miti. Inni rakkoo, fakkeenyaaf isin rakkattanii hin beektanii uummata. Moo arafa qofaan rakkata? Moo anuma qofaatu ardii mulu tanarra rakkata? Uummata, namni miskiinummaan turedha hin dhiqamti. Namni rakkoo keessa beetuma bal'atti ba'a. Moo anuma qofa? Moo faashina hin jirreen baase moo? Taarika hin jirreen baase moo? Ofiisiin gaafachuun guyyaas yoo arrabuma ta'e. Yoo miskiinummaan kiyyaas arrabuma taate. Mee isin gaafa rakkattanii namni wayii waa isinii godhee, namni waan kanaan guyyuu isinuma tuqaa oole, maaltu isinii dhagama? Akka nama takka hayyuu bakka takka buutan. Walumaa gala gabaabsee maal jechuu barbaada? Nasaraan ni hin beeyti, hin beeyti. Fatii kana caalaa si jammar follow walirraa hin qaban. Namni qaanqeen abbaarra buutee gubdii jette Oromoon. Arra silaa laalaa tiyya tana bakka tiyyaa tana buutanii fudhattanii baay'ee natti tola. So maal jechuu barbaada? Waa illee nyaatan malee waa illee naasawan. Yaada sammuu kiyyaatiin akka wallaanummaa kiyyaa gabbee, ijoollee Arsii natti harte, natti harte. Harargeen natti harte, natti harte. Gabbee afoon illaa jedheen. Rabbiif jecha khaliifama naa godhallee hin jira. Kanatti aadallee hin jira. Khaliifama naa godhallee hin jira. So nama 3000 irratti amma Nasaraa guestii ol galchee, paaspoortii baasee fi fiizaa hojjedhee fi maaltu dila kana fide? Qoy, namni rakkateen jiru? Namni hundi rabbumaaf jechaan gargaare numa jedha. Rabbi jechaa gaafa nama gargaare nama dhiisuu qaba, namni. Nama dhiisuu qaba. Waan rabbiif jechaa godhe sanuu balleessee bara. Waanuma, qoy, namni rakkatee hin beeku. Addunyaa tanarratti anuma qofaan rakkataa. Namayyuu rakkoo keessa dabreetuma bikka tana ga'a. Cabee namni cabee fayya. Kufee akka. Maaluma namni madaa kaleessaatiin nama tuttuqaa oola? Maal namnummaan akkanaa? Namni fakkeenyaaf kanaaf godhe hawaasa kiyyaan hawaasni na jaalata. Kanaaf godhe hawaasa fatiin so akka nama takkaan na cinaa dhaabbatee na qarqaare, na qarqaare. Ayizoo naan jee na cinaa dhaabbate, gaafa namni hundi moggatti na gane na cinaa dhaabbate, na cinaa dhaabbate. Nan beekanuu galata isaa wallaalle. Please Oromoo, wanni naaf hubachuu qabdan. Wanni guddaan isin hubachuu qabdan, waan isin naan hubatin anaa fi rabbii tokkichaa fi fatillee an beeksisuu danda'u. Waan anaa fi rabbiin kiyya tokkichi beekuutu jira. Waan isin naan hubatinii jira. Waan sana osoo hin hubanne halaala nama madaaltanii ifumaa dhufanii nuti takka Oromoo, Oromoo. Gandummallee hin beeku an. Kana beeku na beeka. Kana hin beekne nan beeku. Ani samoonuma kana malee gandummaas hin beeku. Wallaahi laazim, Arsii taate, Baale taate, namaas hin tuffadhu. Namaas hin ga'u, namaas hin tuqan. Miskiinummaa tiyyaan gandummaas hin filadhu. Ijoollee Arsiin jedhu, Hararge, Arsii fi Harargee ta'uu, ani Oromoo Oromootti hin beeku. Arsii fi Harargee ta'uu samoona kanaan baree jecha. Walumaa gala maal jechuu barbaada? Namni gaafa tola tokko, amma fakkeenya yoo amma muzeen kun, muzee yoo qarshii 100 naa kannee galata na biraa qaba. Anta gongor muzee dhiifama naaf godhi jedhaan. Ishi, rabbiif jecha dhiifama naaf godhi. Muzeen gisee dhiifama naa godhe, Faatuma Aminaan dhuftee muzee muzuma kana, muzeen kun Aminuma tana waanuma naa godhe hawaasa gubbabbee dubbachaa oolu. Gaarii dhufaa uummata keessa. Gaariidha. Anis ilma namaati bar, waa dhabaatu ganna qabe malee har'aa eenyu wal bifaanillee gochaanillee namayyuu kana ga'us kana geenyees, miidiyaa kanarratti ijoolleen ta'e Harargee meeqaan arrabsu jira malaa fi banatee namni mataa kaleessaatiin nama tuqaan oolu. Amma mee TikTokii kiyya jala seenaa ilaala. Yoon fiiduu mata qabasot suruma kaleessaan na jalatti ergan. Yoon fiidoo takka gadhiis suruma kaleessaan na jalatti ergan. Namni kufee ka'uun hin jira uummata.